Sumayyaan sirriitti Saidoo jaallattii jechuudha. Sirriitti illee kabajii jechuudha. Kun akkuma argitanii uffata isaa uffattee jirti, hamaamaa isaa uffattee jirti. Osoo hin jaallattu ta'e ammatu jibbaa xalaata irraa qabdi ta'eeti jechuudha. Uffata isaa miti suuraa masaayyuu silkisee keessa dileet gootii jechuudha. Garuu isheen hamaamaa kana hattee baatattee deemte argitanii. Kana Saidootu uffachaa ture har'a gaffuutee uffattee jechuudha. Tiishartiin fa'aa hin jiru. Tiishartii isaa fa'aa fuunfachaan bultu ati Sumayyaa dhugaan siin jedhe fuunfachaan bultu ammati Saidoo. Sababuma inni viidiyoo gadhiisu viidiyoo irratti ilaalte obsaa jirta jechuudha. Malee jaallattee ilaalaa yaaddee duute gaafa jaarsa yaadan tiishartii jaarsa ofiifaa uffata jaarsa ofiifaa uffatu jechuudha. Kun har'a fiddee dhufte ka tiishartii isaas gannuu baasi dhugaan siin jedhe. Maal atoon jaallattaa hawwattii sana malee kan gargaris hin baasaa jiru. Hawwaadhaaf salaamii sana malee jechuudha. Atiin jaallatta barotu jaallachuu baattee uffattee dhufti kun kan Saidooti inni isheen uffattee jirtu amma kun ragaadhaaf Saidoo fi ishee wal bukkee qucci godhee kaa'ee jira jechuudha. Kan Saidoo uffattee dhufte jechuudha. Hin jaallatta bar onnee yaabbaat lijoች ነው ለዛ ነው ati salaamii sanarraa fagaadhu. Hiriyoota keerraa Saidoo irraa si fageessanirraa fagaadhu malee jechuudha. Kunoo uffata isaa uffatteerti maashaallah tabaarakallaahi akkin jedhe hawwaan qabamteette hawwaan dhabamtee hawwaan bakka isheen buute dhabee silkiin seen hojjetu Saidoon immoo hordofaa ture kanaan dura hin qabatan ta'ee ani waan isaa hin beeku silkiin see hojjechuu didee ani see baqaanii ergiin isee argee qaata tureera ergiin sanaa dhabee ishee wajjin wal hin argine kanaaf jedhee ishee wajjin wal arguuf jedhee hoteelatti dhuftee na dubbistee maal jettee wajjin bashannanaa ture wajjin jiraachaa turre ani kan dhufee fi waa addaan baafachuun dhufee jette waa'ee mucaa Saidoodha addaan baafachuun dhufee isaa xaarraachuun dhufe ani kanaafan dhufe ani amma immoo jechuudha hawwaan dhabamtee jirti sababii kootti silkiin seen hojjetu silkiin see badee jira jetteetu dubbachaa jirti dhabama see godhu adabamtu. Dhabama see godhu iseedha kan gargar baasaa jiru malee isheen kun otoo jaallachuu baattee uffata isaa uffattee dhuftee dhugaa rabbiin isin hin jedhu otoo jaallachuu baattee hinde abbaa ijoollee seetiitii dhugaa rabbii abbaa manaa ganamaati bar namumatu walitti naqa hooyi namaatu walitti naqaara malee isheen hin jaallattii dhugaa rabbii baattattee deemte kana hinattee jala Saidoon kun ammoo kan argimaadha kan gammadanaa nyaatu lapheen tirtir jirti onneen addaan baati Saidoo har'a dhugaa kana argee addaan baati har'a silaa gaasa isa dura namni ilaalu jiru viidiyoo addaan baati har'a onneen dhugaa uffata Saidoo tokkoon beekna nutillee dhugaa rabbi Sumayyaa dhugaa fuunfachaa bulta miti Sumayyaa dhugaa tiishartii isaa fuunfachaan bultu ammati dhugaa suufaa bulta miti amma dhugaa Nofatti jaallatti nama akka isheetti isa jaallatu jira dhugaa hin jiru bara nofatti garuu ofuma jajjabeessiti kaayee of jajjabeessiti waan gootuun qabdu waan ta'eef rakkoo bara hooyi addaan baase waan ta'eef malee ani gammadeen jira jechuudha waa'ee fuudhaa immoo jette durumaanoo kan ni jana jenu nan beekatte hin dhossaa itti hin soba itti waa'ee fuudhaa arabitti fuudhu waa'ee araba fuudhu isa xaarraachuu iyyuu dhufte natti fakkaata maali jala deemtaa jala hin deemine ergi dhiifte maal gootaa Sumayyaa afuudhu abbaa fedhe afuudhu jala hin deemine garuu xaarraachuun dhufeette durumaanuun jana itte durumaanuun jana itte durumaa kaatanii wal gubaa bultu jechuudha misin durumaanuun jana dhuguma itte dhuguma fuudhatte isheen inni immoo hin sobdeedha lakkii namumatu walitti naquudhaaf soba malee Saidoon illeen sobu Sumayyaan illeen sobdu waan namni itti mu'aasofti isheen ilaa beektanii dubartiin egaa waama namni oduma kana jaallatti miti oduu walitti odeessu beektaa dubartoota hiriyootaa wajjini kanatti dhugaa se'an isaan immoo amma Saidoodhaa fi Sumayyaa kana walitti hin jaallatan kaa'ee dhugaa rabbi silaa namni guddinuma namaa jibba akkuma isaanii faca'anii adda deemanii adda jiraatan barbaade malee akka isaan walitti deebi'anii tokko ta'anii jiraatanii jireenya isaanii guddifatanii barbaadan ammayyuu jireenyi isaanii guddaadha kanuma itti naafaniitu nuti hamma isaanii gahuu dhabne nuti maaliif jaarsaaf jaartii taane wal bira bareennee deemuu dinneedhaniitu hinaaftuudha bar dhugaa rabbi dubartoonni hinaaftuudha keessattuu hawwaan immoo jaallattee dhabde ani isinitti bee jira bar jaallattee dhabde Saidoo waa malee adda silaan heerumtu miti reemaa dulloomte bar fuulli qoqqoore goggogee amma isheen heeruma dhabdee namni fuudhu hin jiru bara amma hin jiru dhiirri hin jiru dhugaa dhiirri hin jiru ijoollee dhabamaadha
dhiirri hin jiru dhugaan isin hin jedha maaliif dhiirri hojii hojjetu dhiirri gaariin hin jiru dhiira qaamtuu dhiira xuuxxuu dhiira wandalaaxxee malee dhiirumti gaashaa dubartii fuutee ofiiseetti jiraattee mana keessa jiraachistu hin jirtu jechuudha dhugaa rabbii hin jiru dhiirri eessaa fuuteetti heerumti reemu cayyoo naaftuu taate inni kusa kanaafuu jaarsa namaa jala deemu bare amma nagarree maa ijoollee shamarranii see maali kana fakkaattu see abaaboo fakkaattu see maa burtukaana fakkaattu jaarsa namaatti heeruma bara jaarsi namaa kun egaa mana isaatiin tattaafata hin hojjetamtiire jaarsi namaa hin hojjetan tattaafata kana jedhanii barisa kanarraa laqam jaarsa namaa sanarraa laqam godhanii jaarsa namaa laqam godhanii nyaatu ijoolleen durbaa si'anaa jechuudha rabbi sinaa eegu ijoollee durbaa isinaa eegu iyyoo mana jaaraa fuudhaa dhugaa fuudhaa in jaallatu taanaan fuudhaa dhiira dhugaa mana itti jaaraatii fuudhaa qabdu taanaan amma ijoolleen biyya rabaa jirtanii mana lafa bitaati mana jaaraatii fuudhaa dhiira bareedaasa anatu siniin jedhe maa anu nan fuudhee anu jaarsi ko na fuudhee maa na to mana jaaree san na fuudhee dhugaa maa na fuudhee misiniin hin galle malee fuudhaa isin illee akkuma ko maa sila dubartiitu gabbayoo hojjeta dubartii mana keessa dafaqaa dafatti daakudaatti tumaatumti bunatumti nyaata hojjetti waxi biddeen tosheeti dhiirri qonna qotaa bakkeedha gabbayee anoo biyyaan ba'e mana jaare mana ni jaareef itti galakaama eenyu dhala dhiirri ana moo dhiirriisa rabbi keenya dhageenya naajjeessan na hordofaa laata jaarsi kiyya kuni na hordofaa dhugaamaan dhugoon dubbadde waan na fuudhee san na fuudhee jechuun na hordofaa laata isatti na argamu yoo kana ta'e naajjeessa dhugaa sila una eeggachaara maqaana balleessite maqaa balleessiin qabu dhuguma maal ana bichaadha hunduma keenya fuudhee warra biyya laallu ana bichaa fuudhee hunduma fuudhee dhugaa fuudhaan jedhee warra haftan hin taayinaati fuudhaatti dhalaa dhugaa daa'imarraa godhadhaa malee sumayyaa soo dhufee waa'ee hawwaatu fuudhee naan kutee mana miti dhugaa hawwaatu naan deemsise amma kana jechuudha kanaaf dhabamtee jirti minaamanii jettee sumayyaan egaa har'a aarteeyyuu gadditee dubbachaa jirti hundaafuu rabbiin alaaffisuuf malee miseensa idoon ma jaallatti namumatu addaan oofa namumatu gargar baasuudhaaf olii kakkaata malee egaa rabbii hamaafamtu irraa qabu malee dhugaa rabbii anaa hedduu tokko natti toltee dhuftee yoo har'a maaliif jennaani gaafa seenii dhugaa jaalala isaaf qabduu yoo tokko tokkooti heccettee intinii taati uffattee hunduftu uffata isaa kana jechuudha malee egaa ana akka kootti naa taatee jirti natti toltee jirti sumayyaan dhugaa rabbii naa taate dhugaa naa taatee jirti sirriitti dhugaa rabbii malee akkasi ka hawwaa ko rabbi siifa babbaasu gaa sayidoon argattu nabjuu garbaati kan akka sayidoo barbaaddadhodha hajiini si didee kan biraa fuudhee sila rakkoo bar hajiin jedha inni maqaan isaa abdii sana abdiin illee si fuudhee eegaa ture inni kan biraa fuudhee egaa hundaafuu rabbi siifa laaffisu rabbi siifa babbaasu gaa sumayyaanuma argata sayidoon olis bahee gadis bahee gaaras bahee gadis dachaas bu'ee booleedhaanis baaleedhaanis bahee numa argataanni atofumaa laffaatee duuta akkas ijoollee keenya garuu biidoo amma jaarsi keeyyattiasa yoo dhagee na ajjeesa jechuun sunuma wal lolaarra nutumaan tona rakkisee miti yoo argeessi maal abbaa sana godhan ammilika namfii gaanna qabata